Nashiidaa eebba barattootaa urjiiwwan markaza Daarul Ikhlaas kan Ustaaz Abdulxaafiziin durfamu. Guyyaa gammachuu keessanii baga geessan. Markaza Daarul Ikhlaas kan barnoota diin barsiisu dhaloota qaree as gahe kunoo arra eebbisuuf bakka guddaadhaan si gahee Rabbiin nu haa agarsiisu. Markaza Daarul Ikhlaas kan barnoota diin barsiisu dhaloota qaree as gahe kunoo arra eebbisuuf bakka guddaadhaan si gahee Rabbiin nu haa agarsiisu. Bakka guddaadhaan si gahee Rabbiin nu haa agarsiisu. Maqaa Rabbii keenya gaariidhaan hin dubbii jalqaba. Hojii hundumaa irratti barbaaduuf jecha sawaaba. Namni Rabbii isaatti hirkate yoomuu mee maal dadhaba? Hirkoo Rabbii isaa qabaannaan namuu mee maal dadhaba? Rabbi na gargaari sitti hirkadhe yaa hirkoo jabaa. Oduu gammachuu qabadhee dhufeetiin harkaa qaba. Qalbiin naaf dhaggeeffadhaa namuu yeroo gabaabaa. Rabbi na gargaari sitti hirkadhe yaa hirkoo jabaa. Oduu gammachuu qabadhee dhufeetiin harkaa qaba. Qalbiin naaf dhaggeeffadhaa namuu yeroo gabaabaa. Amrii jajjabaa Khaaliqni guddaan nuuf haa laaffisu. Bakka guddaadhaan si gahee Rabbiin nu haa agarsiisu. Markaza Daarul Ikhlaas kan barnoota diin barsiisu dhaloota qaree as gahe kunoo arra eebbisuuf bakka guddaadhaan si gahee Rabbiin nu haa agarsiisu. Markaza Daarul Ikhlaas kan barnoota diin barsiisu dhaloota qaree as gahe kunoo arra eebbisuuf bakka guddaadhaan si gahee Rabbiin nu haa agarsiisu. Bakka guddaadhaan si gahee Rabbiin nu haa agarsiisu. Guyyaan har'aa kun fakkeenya gaarii kan barattoota warra duraa fi kanneen ammallee jirtan barataa osoo danda'uu barnoota diinsaa irraa gabaabbata annaaf hin galuu jedhee sammuu isaatiin of tuffata yeroo hundumaa ani mashguula jechuu himata. Yeroo hundumaa ani mashguula jechuu himata. Dantaa duniyaatiif jecha wallaalummaan jiraata osoo diin isaa hin barre umriin jalaa dhumata. Guyyaan har'aa kun fakkeenya gaarii kan barattoota warra duraa fi kanneen ammallee jirtan barata osoo danda'uu barnoota diinsaa irraa gabaabbata annaaf hin galuu jedhee sammuu isaatiin of tuffata. Yeroo hundumaa ani mashguula jechuu himata. Dantaa duniyaatiif jecha wallaalummaan jiraata osoo diin isaa hin barre umriin jalaa dhumata. Seenaatti haftaa baradhu waan booda kee sirreessu bakka guddaadhaan si gahee Rabbiin nu haa agarsiisu. Markaza Daarul Ikhlaas kan barnoota diin barsiisu dhaloota qaree as gahe kunoo arra eebbisuuf bakka guddaadhaan si gahee Rabbiin nu haa agarsiisu. Markaza Daarul Ikhlaas kan barnoota diin barsiisu dhaloota qaree as gahe kunoo arra eebbisuuf bakka guddaadhaan si gahee Rabbiin nu haa agarsiisu. Bakka guddaadhaan si gahee Rabbiin nu haa agarsiisu. Yaa ustaaza keenya raabsaa kalaama Rabbii guddaa nuuf obsitanii beelaa fi dheebuu kan yeroo hundaa kan nuti homaa hin beekne wallaalaa jaamaa duudaa nu barsiiftanii nu buuftan karaa nabiyyal nuudaa asiin nu geesse guyyaa gammachuu mee nuuf gammadaa. Yaa ustaaza keenya raabsaa kalaama Rabbii guddaa nuuf obsitanii beelaa fi dheebuu kan yeroo hundaa kan nuti homaa hin beekne wallaalaa jaamaa duudaa nu barsiiftanii nu buuftan karaa nabiyyal hudaa nu barsiiftanii nu buuftan karaa nabiyyal hudaa asiin nu geesse guyyaa gammachuu mee nuuf gammadaa. Hiree bareedaa kan duniyaa diinii si haa badhaasu bakka guddaadhaan si gahee Rabbiin nu haa agarsiisu. Guyyaa gammachuu eebba biqiltoota abdii biyya jiruu tolfachuudhaaf jecha waliin kan baate biyya dadhabee osoo hin jenne fiigaa halkaniif guyyaa obsaaf tasgabbiin baadhatan hundaa cinqii duniyaa. Akka feete taatus anin dhiisu yoomuu diin kiyya jettee nafsiyyaa kee injifattee tolfattee niyyaa kunoo as geessee xumurtee qawlii rabbii mi'aayaa. Guyyaan har'aa kun eebba biqiltoota abdii biyyaa jiruu tolfachuudhaaf jecha waliin kan baate biyyaa dadhabe osoo hin jenne fiigaa halkaniif guyyaa obsaaf tasgabbiin baadhattan hundaa cinqii duniyaa. Akka feete taatu san hin dhiisu yoomuu dinkiyya jettee nafsiyyaa kee injifattee tolfattee niyyaa kunoo as geessee xumurtee qawlii rabbii mi'aayaa. Duniyaaf akhiraaf islaamaaf faayaa si haa taasisu bakka guddaadhaan si gahee rabbiin nu haa agarsiisu. Duniyaaf akhiraan islaamaaf faayaa si haa taasisu bakka guddaadhaan si gahee rabbiin nu haa agarsiisu. Markaza Daarul Ikhlaas kan barnoota diin barsiisu dhaloota qaree as gahe kunoo har'a eebbisuuf bakka guddaadhaan si gahee rabbiin nu haa agarsiisu. Markaza Daarul Ikhlaas kan barnoota diin barsiisu dhaloota qaree as gahe kunoo har'a eebbisuuf bakka guddaadhaan si gahee rabbiin nu haa agarsiisu. Bakka guddaadhaan si gahee rabbiin nu haa agarsiisu.